Da'oo isaan dhaabbannu nuti warra hayyooti, wallaalaan gannaan qabnu hayyoo gurguddaa qabna, nu yoo milmii rakkanne dinnee ganda wallaalaa. Dinne ganda wallaalaa, da'oo isaan dhaabbannu nuti warra hayyooti, wallaalaan gannaan qabnu dinne ganda wallaalaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا خينيا، داوتوتا في هردفتوتا تي في إسلاما، بك جرتنت نجا في رحمن ربي إسي وجه هاجرات وجه سغنتا تينيا تنغرتي في ديبي سغنتا فتوى تن تي في إسلاما قبيسة سني ديسو تمساس نسي. أما إيغلا أفران تينيا نولين تورا إسلامنا guyyaa irraa kana za'aa tana akkuma beekamu sheekni keenya Sheekh Anwar Yusuf, Fadiilat Sheekh Keeniyaa seenanii wajjin jiranii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, sheekha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، فارون تربي خينيا olteheeti yeroo tanatti gartee waliin nu deebise. Alhamdulillah, sheekh keenya rabbi sirraa jaalatu, yeroo teeggattee nu dhiyaattee jirta, rabbi si haa milkeessu sin jenna. Sheekha, hawaasa keenya nuuf simadha, haala saniin insha Allah takka innee tarkaanfanna gara sagantaa teenyatti. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي هردفتوني تي في إسلاما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سننجا إن شاء الله دي بارك الله فيكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ردي بي شيخ خينيا، دعوتوتا خينيا، سغنتان تون سغنتا تيسان تنغرتي waan isin dhibe shari'arraa bilbiltanii ifatti baafattanii. Akkuma beeytan sheekni keenya gaa zaatana hogguu zaatana jira nu wajjiini. Rabbiin insha Allah dalagaa teenya keessa illee barakaa nuu kaa'ee rabbi nurraa haqee balu. Duuba gaafii teessan bilbiltanii dhiyeeffachuu dandeessan insha Allah, yoo agartee dandeettiin rabbiin sheekha keenya kana sheekni deebisa. Duuba sheekha, jazaakallah kheer siin jechaati, asumaan gara kallattiin sagantaa teenya seenna. Sagantaa teenya irra wanni eegalluun waan gartee qalbiin irraa nu dhukkubdee ijji teenya gartee boochee, waanuma amruma gartee biyya teenya keessa jirtu tana shororkaa dhuftee rakkinaa fi qabeenya namaa baduu, lubbuun namaa baduu, walumaa galatti mee waan zulmii gartee miidhaan gartee waan miidhaan fiddu, sheekha, yoo gartee miidhaan hoddummaatte rabbiin keenya maal baallame? Sheekha, miidhaan yoo hoddummaatte, zulmii fi zaalimni yoo hoddummaate, rabbiin maal baallame jara kanaaf, sheekha? Duraan dursee rabbi subhaanahu wa ta'ala awwala gartee ilma namaa kana wayta dhaamuuf waan jee rabbal izzati wal jalaal: "Yaa cibaadii, innii harramtu dhulma calaa nafsii." Yaa gabroota kiyya, ani gartee wal miidhuu, miidhaa tana gartee ani lubbuutii irratti gartee haraam godheetiin jiraa jee. Ani mootiin gartee aalamaa, ka samii uume, ka dachii uume, ka ilma namaa uume, ka malaayikaa uume, ka jinnii uume, ka waan gartee baara keeysaa aalama kana guutuu uume, dila uumaa uume tana takka kan zallamne, takka kan miine, ma'a dhaalika mootummaa isaa kanam tokkolleenuu isa gartee mootummaa isaa irratti waan godhuu hin dandeenye, waan takka godhuu hin dandeenye. Abbaan addunyaan guutuu yoo jallatte mootummaan rabbii uumaan taata. Addunyaan guutuu yoo qaceelte mootummaan rabbii gartee wanni isaan ida'an takka hin jirtu. Tasgabbiin harkadhaa fi maaliif kun hin jiru mootummaa rabbii irratti subhaanahu wa ta'ala. Waan jedhuba rabbii subhaanahu wa ta'ala: "Yaa cibaadii, innii harramtu dhulma" jedhe. Yaa gabroota kiyya, ani gartee zulmii haraamiin godhe calaa nafsii, lubbuu tiyya irratti. Rabbii subhaanahu wa ta'ala khaaliqa lubbuu isaa irratti zulmii, miidhaa tana, wal miidhuu tana gartee haraam godhe, makhluuqa isaa kan miine, makhluuqa isaa kana cufaaf haqa isaa kannu, lubbuu isaa irratti zulmii haraam godhe. "Waja'altuhu baynakum muharraman" jedhe. Isin jidduutti illee haraamiin godhee walin miidhina. Dhiiga wal gadi naqina. Walin miidhina. Gaafa gartee malaayikaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ani ilma namaatiin uuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala malaayikaan jennaan yaa Rabbi uummanni kun warra dhiiga wal gannaqu. Nuu gartee si qulqulleessaa dhiisifirraa. Waalamu maa laa ta'lamuun jee waan isin hin beekne beekaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Zulmiin miidhaan gartee ilmi namaa walirratti oofu hangan qabdu. Eega Rabbi subhaanahu wa ta'ala waja'altu baynakum muharraman isin jidduutti illee haraam godhe haraamiin godhe. Isinii kun wal zallamuu isin jidduutti haraamiin godhe. Idan yeroo cufa gartee zulmiin miidhaan gartee deemtu. Nama nagayaa kana gartee nama kana ajjeesuun ilmi namaa wal ajjeesuun dhiiga wal gannaquun shari'aa ni dhoorge. Diin Rabbii irratti gartee mamnu'a. Idan tanaafuu namni miidhaan kamiidhu kamiidhamu amaama Rabbil Aalamiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafachuuf ta'a. لأنه مالف جنان لبونا متكا بهون وان تكا ملتي دوركا شريان غرتي حرام غوت. إذا ميدان وغتكليو ظلمين وغتكليو وابل ليست ونربي سبحانه وتعالى ولميدنا ونجوف مخلوقني ويتغرتي لفتي والميد ركو غدا يو غرتي انصر أخاك ظالما أو مظلوما جي رسول الله صلى الله عليه وسلم انصر أخاك ظالما أو مظلوما وبلي سخيتي غرغار ظالمة توس ميدا توس ميدما توس غرغار هيا ميدما ني غرغارا ميدا او كمي غرغارا انن هركسا قبدا نما ميدو خناس تتا يتي هركا قبدا غرغارتي بيچو إذن غرتي ورا والميدو خنا ورا نما ميدوس كميدموس خنا ميدوس gattaa'e jaanii gartee namni qabuu danda'u jiraachuu qabaa jechuudha. Akkasi. Namni qabuu danda'u jiraachuu qaba. Kanaaf wanni rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi shari'aan islaamaatu unsur akhaaka zaaliman aw mazluuman. Hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Obboleessa keetii gargaari miidhaa fi miidhamaa fi miidhaafis gargaari. Miidhamaa ni gargaartaaf. Kamiidhuufis ni gargaarta. Kamiidhuu harka qabda. Harka qabuun sana kan inni dhiiga gadi hin buufne goota. Kan inni dhiiga gadi hin naqne goote jechuudha. Kanaafuu gartee namni yeroo hedduu odoo gartee dhiiga gadi hin naqne itti yaaduun barbaachisa. Akkasi. Dulbii odoo oofne itti yaaduun barbaachisa. Kanaafuu Rabbi nu haa gargaaru. Rabbi nu haa gargaaru. Rabbiin gartee nagaa illee haa fidu sheekha. Nageenyi wanni nagee caalaan jiru gizee gartee nageenyi namni nageenya dhabee nageenyi kun hangam takka akka bikka qabu beeka. Duuba tanamaa wajji wal qabatee sheekha rakkina gartee jiru kanaa wajji wal qabatee tuuta biraatu as ba'e tuuta badiiti sheekha. Tuuti tun waanuma deemu kanaa waan amantii fakkeessitee nama muslimaatutu gartee kunoo mana diigaa jira qabeenya namaa saamaa jira. Bikka gartee namni amantii jee ijaarrate fi uummatee ijaarrate diigu jira. Tana hundaa'uu gartee warra waan kana garee gartee tuuta badii tuuta waan kana hafarsituutu as bahe mee walumaa galatti sheekha amantiin teenya dhiiga namaa gannaqaani jetti amantiin teenya qabeenya namaa saamaani jetti amantiin teenya gartee waan fedhee waa ta'u waan namni gartee fi uummatee gabbaru diigaa ni jetti mee gaafii tanaan maal jettan sheekha amantiin teenya waan tanatti nu ajajji sheekha duraan dursee tanumarraa. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi makka zamana meeqa taa'ee yeroo sanitti ama 13 guutuu gaafa tawhiidatti uummata yaamu odoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala jihaadatti na yajin duratti miidhanii na yajin duratti takkaa ergamaan rabbii bikka isaan itti gartee waa itti gabbaranis hin tuyne akkasumatti gartee kaafiraas hin tuyne eega gartee uzina lillaziina ظلموا يا غرتي ربي سبحانه وتعالى جئ ربي غرتي خي قبساو يا جي مله رسول صلوات ربي السلام عليه انتوي كافر غرتي اني رسول صلوات ربي السلام عليه. Rakkoo irra geesses lola irratti, qabsoo irratti. Si galu jira? Meeydaana qabsoo irratti. Meeydaana qabsoo irratti, dirree jihaadaa irratti, na'am. Kanaa alatti immoo shari'aa Islaamaa Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jedhe. Sheekh Muhammad Nasiruddin Albaanii inni fidaa ijoollee xiqqishoo, nama guddaa, nama nagayaa hin ajjeesina jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Si galu jiraami? Warra gartee qabsoo dirree qabsoo irra siin lolu ni dhoytu. Kana alatti warra nagayaa, warra ganda keessa jiru. Si galu jiraami? Hin tuqinaa. Jee ergamaa Rabbii salawaatu rabbi islaamu alayhi. Tanaaf shari'aan Islaamaa hin eeyyamtu. Nama nagayaa ajjeesu, ijoollee xiqqishoo ajjeesu, dubartii ajjeesu, manguddoo ajjeesu, nama nagayaa gartee waan takkaan malatti ajjeesu, bikka amantii isaanii diigaa la shari'aan Islaamaa eejjuta. Ina eejju. Ina eejju. Kanaafuu gartee ummata Islaamaa gartee waan akkanaa godhaa, ummata Islaamaa gartee waan akkanaa gubaa, waan akkanaa godhaan shari'aa Islaamaa keessatti yaada mamnu'a, dhoorkaadha, hin jiru jechuudha. حياك الله، جزاك الله خير الجزاء. بر فيديو ajaa'iba gadhiisanii sheekha bar waan kunoo Gaanaa keessatte, waan Naayijeeriyaa keessatte, waan gartee kunoo eessa gaa Maaleeshiyaa keessatte, kana hunda walitti qabaniitii gadhiisanii biyya teenya keessatti amma deemu jira jee bar namichi bara kana booyee bar namallee sossoosee namallee kakaasuu fedha. Rabbiin gartee Yaaboo nama jirtu ifa baasa. Gaddaafaa beektaa, yeroo hedduu waan akkanaaf fayyadamuu gaarii miti. Gaarii miti. Yeroo hedduu viidiyoo bikka biraattee, footoo bikka biraa kana fayyadamuun baaxila gartee irraa maayyii irra ni beekama. Akkasi. Namni yoo gartee qabsaa'e haquma irratti gartee deemu, haqa irratti deemu, waan ta'e gartee sirriitti odeessu. Warri gartee amantii gadleen waan kana gartee kijibaan, warri amantii ta'e, walaa ka siyaasaa ta'e, walaa cuftii kijibaanii miti, namni gartee waan qabatamaan deemuu qaba namni. Akkasi. Si gala jira, waan qabatamaa qabduun deemu. Kijibni kun ni kijibdaa, gaafa kaan gartee ni baha. Akkasi. Kijibni kee kun sirra dhaqqabanii gartee sirra wanni ijaan. Akkasi. Viidiyoo ati fayyadamtu, footoo ati fayyadamtu, kijiba hedduu ati fayyadamtu. Akkasi. Gaafa kaan sirratti wanni ijaan. Dhugaa'uu namni qabu gartee kijiba isan feesisu. Amma viidiyoo bakka biraatti dalagame gartee walitti fiffidanii dookumantarii dalaguun, mummuranii dookumantarii dalaguun uummata gartee hawaasa waan hin taane irra kaasu kuni gartee wanjala guddaadha. Rabbi biratti illee gartee waan Rabbi illee hin feene, waan hawaasni tokko hin godhin gartee kun waan akkanaa dalagamu jira. Ka'a jaanii gartee waan akkanaatiin gartee uummata waliin buusuun kuni gartee mamnu'a, dhorkaa. Namni hanga danda'utti gartee sulhii fida. Sulhii yoo hin dandeenye gartee firraatti yoonni jira. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra waan akkanaa oofus Rabbiif haa beeksisu, immoo kun yaalaaha, wanni akkanaa gartee laa yajuus, hatta amantii isaanii keessa illee jirtu, wanni waan akkana gartee kijibaa baraniif hin jirtu jechuudha. Bar silaa tana sheekha gartee wannummaanuu seenaan Islaamaatu ragabaati. Islaamni yoo kalaallu taate yeroo dheertuuf amma 800 ol, amma 900 olii gartee lafa bal'oo bulche. Bulchiinsa kana keessatti abbaan gartee muree murteessu nama Islaamaa qaadii ture. Khaliifaa, khaliifota gartee dhufe kana hunda keessa biyyoota gartee jiddugaleessa ganda Arabaa jiru kana keessa hundaahuu amantiin Yahudaa jira, ta gartee Nasaaraa tanaa jira. Nasaaraa jira. Duuba amma 800 kana keessa silaa jara kana jarri kun dilaammaa jiraachuu danda'a sheekachi. Silaa amantiin dhabamsiisaa jettee dhabama jechuu fadheeti sheeka, dhiifama. Fudhaa. Akkas. Akkasuma. Akkas, tanaaf beektaa waan bareeda kaaftee. Naam. Islaamni Speen illee bulchee jira. Akkasi. Turkillee gartee shari'aan gartee dawlaa gartee zamana dawlaa Usmaaniyyaa hanga murtaa'eetti gartee shari'aan ta bultee jira. Biyya Islaamaa tana keessa hedduudha. Akkasuma Yahudaan jiraachuu turte. Madiinaa keessatti Rasuulli salawaatu rabbi Islaam alayhi Yahudaan ergamaa Rabbiitiif dalagaati ooyiruu garteetti kannee dalaganii. Hangana fudhattan jedhanii nagayaan jiraachuu turan. Diinuma Islaamaa sharuma Islaamaa meeta gartee Yahudaa akkana goote. Nasaaraa akkana goote jettuu nagartu. Zamana Rasuulaa salawaatu Rabbi Islaam alayhi Yahudaan jiraachuu turte Madiinaa keessa. Dalaguu fi turan ergamaa Rabbiitiif salawaatu Rabbi Islaam alayhi. Waan takka isaan hin goone nagayaan jiraachuu turan. Tanaaf gartee ni agartaa shari'aan Islaamaa tun namayyuufuu huquuqa namayyuu eeyti. Leannahu maaliif annaan wanni gartee murtiin isaan deeman higga mangistiin isaan deemaniin seerri isaan deemaniin seera Rabbiin tumte. Seera Rabbiin tumeen deeman. Seerri biraa kan isaan tumatan numa hin jirre. Seera Rabbiin tume Quraanaatiin deeman. Idan seerri Rabbiin tume Quraanaa kun nam tokko miidhu. Walaa yadlimu rabbuka ahadan. Rabbiin kee nam tokko miidhu. يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي. إيجا ربي سبحانه وتعالى أني ميدا لبوتي يرتي حرام قول إيجا جي سيري نتمرلين سيرا وقتاتي يجو سيرا عدلي إنت مانجستي حق آيتو كان ما يو خبيني سافس هواجو فافس قال لي بوي رسولتي إيجو أبان قال أقول أنا يا رسول الله جين قربان قرتي أنصارا أو ربي صداتو جين قال أنا كمالي قولو جير خنيا جبنك أونكو بعرف فيتي كمالي قوتا إما جرابر جين بوي سيله himachuu jiraa jeen. Idan duuba seerri Rabbiin tume higga mangistii Rabbiin lafa kaa'e ka beeyladaa ilma namaa bira kuti beeyladaa takka takkatti haqa namayyuu eegu. Idan kuni gartee beekamuu qaba. Beekamuu qaba. Shari'aan Islaamaa shari'aa gartee diina qaa ka Rabbiin tume ka gartee jijjiirraa takka hin qabne nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidhuun Rabbi subhaanahu wa ta'ala jee. Quraana kan nu buuse nu tiifataa jee abbaan fedhe jijjiiruu danda'u. Jijjiiruu danda'u mangistii. Kanaafuu seera Rabbiin tume kuni seera kanaan gartee uummanni muslimaa kan dhugaan gartee inni yoo kitaaba kana bu'u nama miidhuu jechuu akkasii jazaakallah. Hayyakallah baarakallah fiik sheekh keenya Rabbi sirraa jaalatu. Dubbii Ispeensan kaaftanii wanni gartee booddee muslima achitti mudate waan ajaa'ibaati. Haala kamiini gartee islaamummaan achi keessaa dhabamuuf dhabamsiisuuf yaalii godhanii sanillee taariika biraati. Fagoollee osoo hin deemne gartee wanni gartee taariikni barreeffamee jira waan gartee muslima irratti dalagame biyya teenya keessatti tunillee beekamaa keessee nullee hin barbaachisu biyya guutuu beekaa kitaaba barreeffamee jira. Duuba akkasii sheekha inshaallah garuma gaafii fi sagantaan tun gaafii gara gaafii deebii teenyaa deemnaa gara biraatu seenne obboleen keenya obboleen akhiraa gartee warri nu daawwachaa jirtan sagantaan tun sagantaa gaafii deebii gartee tan fatwaa waan taateef jecha xiqqoo waanuma biyya teenya keessa deemaa jiru tanaatutu gartee qalbii nu butee kara biraa deemne gaafiilee teessan warreen nama nu daawwachaa jirtan telefoona gartee jira jiru kanaan takka teelegiraamaan takka immoo kallattiin bilbiltanii warreen Ameerikaa keessa jirtan gaafachuu dandeessan duuba gara gartee gaafii teenya deemna sheekha gaafiin duraa ka'e obboleessi keenya tokko gaafate guyyaa jummaatiin salaata gartee isaanii rakaa takka salaate dhaqqabee jee maaltu godhuun irra jira jee gaafate guyyaa jummaati salaata jummaa salaataa jiranii ol seeneetiiti rakaa takka isaan isa dura salaatanii maaliin godhuu qaba jee gaafate sheekha. Guyyaa jummataa yoo gartee inni turee dhufee waa dalagaan isa tursiiftee akka tasaa jechuudha. Isa imaamaa khutuba ol bahee khutubaa godhee fixatee gabbu'ee istoo jee rakaa tokko salaate. Rakaa lamadaa irratti yoo kadha qabu taate wajji itti hidhata. Itti hidhatee gizee isaan salaamtaa baafatan ka'ee rakaa tokkichaa guuttata. Sani kun ka'ee rakaa tokkichaa guuttata. Ka ammoo irra idaanaa fi gaafii biraa maaliif naan tunillee waan hedduu nama gartee wanni gootuuf nama tokko ka gartee gizee inni dhufetti isaan attayyaa tura jiran. Tole. Gizee inni dhufetti attayyaa tura jiran. Wayita hidhatu niyyaa maaliitiin hidhataa niyyaa zuuriitiin. Lannaa isa dabarte Abraaniin Abdallah ibn Mas'ud Sheekh Muhammad Nasiruddin Albaanii ni fidaa. رواية رواية أبرانيت ألبانينا سيا قد عبد الله بن مسعود الرا أرقم يوغرتي زوري جمان سيدبري زوري كسلات ما ركاما يرت يوديتي نيا زوريتين الله أكبر يتي تيرتا إذا كان سلام تابا بدن كاتر ركا فرنك سلاتا أيجو أكاسي أنغسان الرأي دانا في الشام. Bareeda inshallah waanuma salaataa irratti sheekha gaafiin tun gaafii hin beeyne gaafii nama gartee isaanii rukuu irra jiru dhaqqabe rukuu irra jiranii rakaa takkitti isan ni guuttatamee gaafatamaa ooltu salaatuma fedhee haa ta'u isaanii rukuu irra jiru dhufe itti hidhate. Ati rukuu jette moosaa rakaa tokko salaatan jette? La santa biraati gaafiin tun ta kophaati gaafii kophaa biraati. Tajummaa dabarsee finne. Salaatuma tokko nama takkaa mana salaata takkaa masgida salaata isaa rukuu irra jiru dhaqqabe rukuu irra isaa jiru. Sujuuda rukuu irra isaa jiru. Rakaa tana deebisuu qaba moo rukuu irra dhaqqabuun sanuu isaaf guuttee rakaa takkittii san? ما شاء الله gaafii bareeddu gaafii ammallee hedduu khilaafa qabdu li'annahu sahaabaarraa khilaafni kun dhufe gaafiin gartee sahaabaa ergamaa rabbii irraa khilaafaan dhufte khilaafni akkasuma deema. Namni tokko yoo gartee rukuwarra dhaqqabate ni jaama. Moo gartee ka'ee guuttachuu qaba gidee imaamni gartee salaamtaa baafate. Hada khilaafu bayna ulamaa. Ulamaa'iin garii waan ja'an hadiisa Abii Bakrataa qabannee yoo rukuwarra dhaqqabate haa jennuu jaan. Hadiisni Abuu Bakrata Nufee ibnu Haaris maal jaa? Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii islaamu alayhi isaa rukuwarra jiru Abii Bakrata gartee dib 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 jecha hafuura darbaa salaata hidhate. Rukuwarratti dhaqqabate rasuulaan salawaatu Rabbii islaamu alayhi. Kana duuba gartee ergamaan Rabbii salawaata gisee salaamtaa baafatu eenyu boo ka gartee dibdib jechaa dhufe san. Ana jee yaa Rasuulallah zaadaka Allahu hirsan laa ta'u jeen. Bolola kee kan Rabbi si haa ta'u ittiin deebiin. Amma laa ta'udii tanarra wal dhabde ulamaa'iin. Ibnu Hajar Asqalaanii inni fide Fathul Baarii keessatti laa ta'udiin tun dibdibiisan immoo hafuura darbuudha moo morkoorra dhaqabatee gartee kan guutiin immoo irra wal dhaban. Duuba warri gariin tokko maal ja'an lakki wanni tun riwaayaa Xabraanii keessa jirti. Rukuu gartee guuttadhu jeeni ja'an. Walaakin osoo riwaayaan san riwaayaa Xabraanii keessa osoo jiraatte khilaafni dilli kun gartee wanni itti ulamaa'in wal dhabdu jirtu akka jee. Sheekh Muhammad Walloon ni fida. Kitaaba isaa Zakhiiratul Uqbaa keessatti masalaatan toora waraqaa 10 meeqarraa dubbate. Gaafii takkitti tana qofa. Rabbi umrii haa dheeressu. Nama akkaan gartee gaafii tana masalaa tana adda faffacaasurraa tokko. Rabbi umrii haa dheeressu. Rabbi gartee fayyaallee walitti haa duuba. Imaamul Bukhaariin faanis waan ja'an amma fakkeenyaaf warri jilbara dhaqabachuu ni dandeema warri jee. Sahaabaa irraa Ibnu Abdallah ibn Mas'ud fa'a. Abdallah ibn Mas'ud gaaf tokko darasaa isaa Alqamaa fa'aa hedduu. Abdallah ibn Mas'ud fa'aan fi darasaa isaatii hojii Allah akbar jedhanii jilbara dhaqabatan. Abdallah ibn Mas'ud fa'aan. Kana darastichi isaa ol ka'e guuttachuuf qabee gad deebisee deema. Guuttate gattaa'ee salaamtaa baafate. Dhaqqabattee jeen Abdallah ibn Mas'ud. Kuni khilaafni ta'a. Abdallah warri karaa akka Abdallah ibn Mas'ud kana deeme eenyu fa'a? Taabiyoota irraayis ni jiran. Ulamaa'ii asrii tana gartee booda kanarra du'an irraa Sheekh Muhammad Naasirdiin Albaanii turraa tokko. Warri lakkii abadan jilbarratti namni dhaqqabate hin dhaqqabanne ka'ee guuttachuu qaba warri jee waminum warra gartee baabatti godhe Imaamul Bukhaarii fa'a. Imaamul Bukhaariin laa salaata liman lam yaqra bifaatihatil kitaab jedhe. Asi dubbiin laa salaata liman lam yaqra bifaatihatil kitaab. Salaanni jiru nama faatihaan qaraan. Amma gurbaan kun jilbarra dhaqqabatee faatihaa qaree? Hin qaraan. Hin qaraan. Hin qaraan. Idan hadiisa gartee Bukhaariiti. Riwaayaan tun riwaayaa Bukhaariiti. Laa salaata liman lam yaqra bifaatihatil kitaab. Salaanni isaan jiru nama faatihaan qara'in. Amma oofee namni faatihaan rukunii gartee salaataati. Arkaana salaataa irraa isa faatihaan. Namni faatihaan qara'e salaanni isaan jiru. Kaja'u qabatanii irra guddaan ulamaa'iin jumhuurri jechuudha irra guddaan hatta Usaymiin fi Ibnu Baaz fatwaan isaan godhan namni tokko jilbarra yoo dhaqqabate. Qabatee jira. Immoo irra guddaan Sheekh Muhammad Walloon fidee Imaamul Bukhaarii qabi. Irra guddaan ulamaa'ii namni barra yoo qabatee dirqama ka'ee guuttachuu qaba, Faatiyaa qara'uu qaba. Dura hedduu gartee masalaan tun akka malee dogoggootee, amma immoo amma nuti gartee Sheekh Muhammad Walloolleen raajii tanaatu irra sirri jee sagartee ka'ee guuttachuuti. Allahu alam, itti guuttachuun barbaachisaa. Faatiyaa qara'uu. Bareedaadha inshallah. Gaafiin tun oduu deddeebitee namni kee guuttatu inshallah bareedaadha. Taan ta gartee salaata jummaa irraa baane, taanillee gaafii taanillee baane, gaafiin obboleessi keenya nu gaafate takka warra tokko gartee obboleeyyanuma kiyya naan jee, isaanii salaatu jiruun itti ol seene jee, isaanii salaatu jiru itti ol seenee, isaan salaatu jiranii an manattiin salaatee dhufe, isaan salaata isaanii geeffatanii, obboleessi kiyya tokko maan wajjin salaane naan jee jennaan, an bar salaateetiin dhufeen jeeni jee jennaan, bar siifillee sunnuma sii taati tanaatu akkas naan jennaan, gaa hay salaata tokko gulama salaatu ni taati hii jeeti. Duuba gaafii gaafate sheekanni kun, obboleessi keenya kun, salaata tokko yoo na salaatee jamaa salaatutti dhufe wajjuma hidhadhee ma salaatuun hin dandayaa hii gulaman taatu hii jee gaafate obboleessi keenya kun. Gaafii bareeddu. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaaf tokko salaachisu jira. Jarri Madiinaa gararree bikka biraa salaatanii dhufan. Wayita dhufan achi tatta'an. Wayita tatta'anii tattaa'u jiran, salaatutti hin jiran, isaan bikka biraa salaatanii dhufan. Salaanni kun zuurii ta'e asrii ta'e irraa yaadadhu riwaayaa sana. Kana ergamaan rabbi salaamtaa wayita baafatu jara kun dardara babbareedaa kana achi tattaa'u arge. Awoo jarana, isin muslimumaa miti. Tuwwaanuma argamteewu. Tuwwaanuma argamte. Ee, woma argame. Woma argame. Jarana, isin muslimaa mi? Ee, nuti muslim. Hayitu womaan hojii salaatina. Bari yaa Rasuulallah, akkana gandatti salaannee dhufne. Gandatti salaattaniis nu wajji gartee salaata. Ta gandatti salaattan waajibaa. Ta nu wajji salaattan sunnaa isinii taati. Jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamaa. Kanaafuu namni tokko. Gaafii tana fudhanna sheekh inshallah. Nag inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، صباح الخير. Dhiyaadhu obboleessa keenya، حياك الله، بارك الله فيك. Obboleessa keenya qaalii، حياك الله، gara TV Islaama bilbiluu keetiif gaafii itti dhiyeeffadhu. Eeyyee, galatooma. Gaaffii takkan qaba, gaaffiin waa'ee suuraati. Suura, hayyee. Footoon tuni tokkoffaa halaali moo haraamiidha? Ta'uun jechaadha. Gaaffii lammataa yoo ammoo isiin haraama kan taate, ustaazotaa fi sheekonni keenya fakkeenyaaf guyyaa jimaataa haa ta'u, mata duree wayii irratti haa ta'uuti, yookiin salawaata buusaa guyyaan har'aa jummaa jedhanii footoo ofii jala gadhiisanii, erga haraama taate ustaazotaa fi sheekotiin kennamaaf gadhiisuu jechuun barbaade. Galatuma. حياك الله obboleessa kiyya, gaafii bareedu gaafatte inshallah, gaafii beekamtuu irra deddeebitu inshallah. Dhiyaadhu siin jennaa, sheen walitti fufa inshallah. Rasuula keenya salaatu guddaa. Kana duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ijoollee dardaraatiin, aboo isin muslimumaa mi? Ee, muslim. Duumaan salaatinaa nu wajjin. Bari yaa Rasuulallah, akkana salaannee dhufne. Jaaniin. Kana duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, hayyee, yoo salaattanii dhuftanis ka gandas salaattan san waajiba isinii ta'a, kun kan wajji salaattan sunnaadha. Nu wajji salaataa jee, walii gartee ittiin deebiinaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Kun maal si agarsiisa? Namni tokko fakkeenya akka nasiibaa masgida biraas salaatee masgida tokko yoo dhufe, isaanii salaatu jiru yoo dhufe, yoo wajji salaatee kaachii waajiba, ka masgida kana dhufee salaatu sunna ta'aafi, kanaafuu rakkoon qabu. Hadiisuma akkasitti argame, Allahu alam, akkasi. Bareeda inshallah, gaafii obboleessi keenya gaafate itti deemna. Gaafiin biraa akka isiin jettu waa'ee du'aa'iiti sheekha, waa'ee gartee rabbii kadhachuu kana keessatti yoo namni tokko gartee yaa Sheekh Hussein akkana nuu godhi, yaa Sheekh Hussein akkana nuu godhi jee, ani jala amiin jechuun akkamii jee gaafate sheekha. Gaafiin tun gaafii bal'oodha, akka namni aqlii qabu akka waan tana jala waa fudhatu barbaadan sheekha. Namni aqlii qabu akka waan kana jala fudhatu, obboleen keenya gaafii tana qacooluu dhaggeeffadhaa. Nama tokko ka Sheekh Hussein kadhatu ani jalaa. Aamiin jechuun shari'aan teenya akkamii dubbiin tun na dhibdee jee gaafate sheekh obboleessi keenya kun. Duraan dursee nama Sheekh Hussein kadhatu qabi, kan Yesuus qabatu kadhatu qabi, kan waan adda addaa gartee shirkii wanni qabatu, waan rabbiin ta'inii kadhatu, waan rabbiin ta'inii gabbaru jala aamiin jechuun hin jirtu. Si galu jiraame. Yaa Sheekh Hussein akka nu godhe, yaa Sheekh Abalu Sheekh Abdulqaadir Jeelaan akka nu godhe, yaa Yesuus akka nu godhe jee gartee Maryaniin kadhatu, Yesuusiin kadhatu, Nabiyullah Iisaan kadhatu, Maryaniin kadhatu, waan adda addaatiin kadhatu aamiin jalaa jechuun hin jiru. Hin jiru. Nillee qeebalamtullee aamiin jechuun kuni gartee namtichi mushrika ibiibu. Namni gartee yaa Sheekh Hussein akka godhu jiru mushrika. Mushrika jechuudha. الدعاء هو العبادة واللي شريعة جتنا رسول الإسلام وانجي الدعاء هو العبادة دعائي كيف عبادة إن الذين يستكبرون عن عبادتي عبادة سمال دعائي ادعوني أستجب لكم جي نخرج دايسني في نوادا دعائي إفيفو عبادة نمني ربي إيسي وام براخنة وهو مشرك مشرك آيجو أبا فدي شيخ بلوسا قبري تلو يا شيخ بلو غرتي خي اجانو باسي شيخ بلو اجانو باسا شيخ بلو اكن نغودا سيغلي كافر جلا غرتي كافر غرتي دعاي غدو مال مال ادا انجيرو شرع سلامات انافو نما غرتي نما رب تيني خدتو دعاي زان كبلم لا يقبل ان كبلم تنافو نمني غرتي يا شيخ حسين كنا غد يا شيخ عبد القادر جيلان كنا غد يا شيخ يا غرتي كنا غد يا غرتي نمد ايه ولا رسول الله صلوات ربي السلام عليه يا رسول الله اكنا غد يا رسول الله صلوات ربي السلام عليه انو ان المو ربي اكن مسكين جبس رسول الله صلوات ربي السلام عليه دعاء ابريج خدجت هذا مشرك كفر دايج غابليسي كenya kun wanti xiyyeeffate gaa waan amma deemuu jira waan agarruurraa abbootii amantaa jaaniitiitii namichi dura guuranii kaan ka gartee muka gabbaruu kaan ka citaa gabbaruu kaan ka gartee rabbiin sadi jedhu kaan ka rabbiin ilma qabu jedhu tanumatti xiyyeeffateen si obboleessi keenya kun xiqqoo irraa achi meeyse maleedha nama gartee rabbiin sadi jedhu nama rabbiin ilma qabu jedhu gartee warra gartee dhugaa yoo laalan bar yaa sheekha dubbiin gartee dubbiin rabbiin ilma qabaa jedhutuun waan akkaan gartee waan sammiin tun irraa dhodhootee gartee waan dachiin tun dhootee gaarri kun quraana keessa rabbiin irraa dubbatee diigamu bar ulfinna gartee waan kanarraa rabbiin ilma qaba jechuun rabbiin gartee sadii jechuun waan lafi samii fi dachiin tun irraa dhodhoote. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kan jedhamu walada sah. Jalaatti dhaabbattee gartee harka ol qabattee rabbi aamin jechuun rabbi nu haa qajeelchu inshaallah nu hundaa walumaanuu. Bareeda Sheekh tanuma keessa Sheekh Abdulqaadir Jeelaanii maqaa dhooytanii namni kun akkami sheekha dhugumaanii gartee waan isaan irra kaayan kun qaba moo namni kun akkami aqiidaan nama kanaatiif Sheekh Abdulqaadir Jeelaanii. Wala akka gartee warri taarikaa jedhutti Sheekh Hussein illee yoo kaafne Sheekh Hussein illee nama gartee aalimaa jedhan walaakin warri taarikaa akkas jedha Allahu alam. Seenaa isaa waan inni qacoolotti hin beekneef ta Sheekh Hussein. Waan maa Sheekh Abdulqaadir Jeelaan sirriitti kitaaba isaatuun hin qabaa. Inni aalima guddaa. Haqiiqatan inni aalima ahlusunnat wal jamaa. Sheekh Abdulqaadir Jeelaan nama aalima. Nama ajaa'ibaati. Qabriin isaa ammas Bagdaad keessatti inni Bagdaad dhalate. Iraaq keessa jirti qabriin isaa. Qabriin isaa akka waan gartee kunoo magaalaa Hararfaa jirti. Magaalaa maal jirti? ولا شيخ عبد القادر جيلان درتي مقالة عرفتنا علماء قرتي بيارباتي هدوسه علماء سقلتمي أول أبا قرتي مقالان أدريدا مقالة عرفتنا أكا أوروبا لبسقلي في جاتمي وا نمني كافرة توكوسين أكا حرامات مقالان أدريدو مقالان أدريدو أكا حرامات نم توكوسين سيقالي كافري توكوسين مسلم قفاسين إذن علماء هدو سينه غابس علماء هدو سينه دين برسيسو تنافو أما شيخ عبد القادر جيلان نما قرتي عالمة نما قرتي غيسا وأهل السنة والجماعة نما عقيدان سا صحيحة نما جايبات تنافو إسا قرتي شيطاناتو قرتي. Akkas godhee nama hedduutti hin jallise. Bareeda inshallah. Gaafiillee qabnaa gaafii nuu naqa inshallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sagalee xiqqoo telefoona ol qaban dhaggeeffamu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu obboleessa keenya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبوليس خينيا فتاحي في شيخ خينيا شيخ أنور يوسف. حياك الله obboleessa kiyya baga bilbilte gara TV Islaamaa dhiyaadhu. Gaarii gaafiin qaba gaafiin qabu Sheekh Anwarii fiin qaba Sheekh Anwar bira assalaamu alaikum ministeera jechuu barbaade ana Shamsuddin Yusuf. Shamsuddin Yusuf hayyaaka Allah dhiyaadhu. Gaafiin guddaan isin qabu takka ifiifin gaafadha namoota dantaa immigireeshinaa barbaadan dhufa. Hayyee. Nama kanaaf yoon fi nama kana gartee wajji walii galtee godhee hammanattiin si dalagaa jeen gartee akka seerri biyya kanaa nu dirqisiisutti agriimantii waliin godhanne nama kana dalageef kaniin gartee waan sana ittiin isin ta'in irraa isin irreessin nama kanaaf waan sana dalage wanni sana akkam fakkaata. Mee gaafii irra naa deebi Shamshiddin. Amma fakkeenyaaf namaatu na dhufa nama na dhufe kana dalagaaleen isaaf dalagu kana agriimantii waliin seena. Agriimantii waliin seenu kana irratti nama kanaaf dalagaa dalaga. Dalagaan dalaguu kana wanni kun maallaqa sana itti isin dha'u irraa isin irreessu namni sana agriimantii san jala deema. Wanni kun akka shari'aatitti akkam isiniif fakkaataa sheekan waliin barbaada. Bareeda gaafiin galte hayyee. Gaafiin lammaffaa jaartii taariku salaat waliin jiraachuun ni gayaa. Saniin isin gaafachuu barbaade. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Shamshiddin keenya rabbi si haa milkeessu. إن شاء الله قافيته شيخ يافنين ديسا كلتما نهردف إن شاء الله. اتفقوا شيخ. في الثاني رباطني شيخ دي فما. ها؟ الربانيزا. بريد إن شاء الله شيخ عبد القادر جيلاني برمكا أكمل يخد سني جري قرتي زي فاروق ساخي ست شيخ وأنا جواج وصول لسني فا قرتي ولدتي هدانيتي تي waan ajaa'ibaa jaan sheekha walloo isaanii keessatti akka malee wasanaa baasanii duuba sheetichi gartee sheekha nama aqiidaa gaarii qabu kitaaba isaanii illee isin bira jira inshaalla rabbiin sheekha jannataan isaa qannisu jenna. Gaafiin tatti aantu waanuma haaluma deemu tanarraa itunillee gartee sheekha namni islaamaa tokko waan gartee siyaasaa jee wal dhabuu maqaa wal balleessuu gartee akka gandaatti ta'ee walit duuluu tana. Mee tanarraa xiqqoo nuu dubbadhaa jedhanii namni islaamaa waan gartee wal dhabdee siyaasaa irratti wal dhabdee gartee tan aqiidaatii fi tan gartee waan biraa osoo hin taane tanuma gartee waan siyaasaa irratti wal dhabee adawwii wal godhatee walirra bobbohuu wal arrabsuu maqaa wal balleessuu tanarraa gabaabsitaniituma inshaallah mee nu dubbadhaa jee gaafate obboleessi keenya kun. Duraan dursee namni silaa wayita gartee ويتكنا سلا خول نعرف سلا توكو ملا أكسي يرو كنا سلا نمني توكوتا وصوبه نما غرتي خي خغرتي موغا به اكمله بدي خي سيرله في ابدي كورسيتي سلا فتي أكسي والرب بودون تني تنافو يرو هدو وان كان يرو هدو دبنا نمني يو فكينيا odoo balaan tun hin bu'in namni yaadaa yoo dhabee yaada kana wal amansiisee wal fudhachiisu namni kun beektaa waa hedduu gariin faayidaa jecha gartee yaada kee kana faalleessa. Akkasi. Sigalee gariin aangoo jecha faalleessa gariin maallaqaa jecha faalleessa waa hedduu jira. Waa hedduu jira. Ka gartee wanni kun gartee qoonqoo isaa godhatu jira. Akkasi beekama. Idan waan kana gartee amma irra guddaa amma namni nama keeka gartee waa balleesses qabadhu dura gartee tiraay godhe dubbisi dhaabbadhu waan kanarraa jiin mana duubaan itti dhaqe. Amma wanni taate beektaa zamanni zamana gartee fitinaa guddaa deema. Fitinaan deemtu yoo namni tokko dogongoree nama san gartee sooshaal miidiyaarra dhufanii sirreessuu fedha. Nama iyyuu jechuudha. Nama kana gartee ol baatee ati odoo nama kana gartee ittiin dubbanne odoo nama kana gartee Nasiyaa yaanneef. Odoo gartee dubbii keessatti hin himne. Aboo ati waan akkanaa jirta dhaabbadhu odoo hin jenneen asumarratti ol bahuun Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi namni tokko nama tokko yoo inni badii dalagee obboleessa kee tokko sattarii jira. Akkasi. Sattarii jira. Wal sattaruu jira. Diree. Akkasi. Naam naam. Direetii aboo waan kanaa akkanaa dhiisi. Hanga dandeessu gartee abootuma fakkaatti faayetta. Immoo ni gorsita. Yoo inni didee itti gabbayi. Duuba irra guddaa namni dhugaadhaa siyaasaa yeroo hedduu odoo inni kun gartee yeroo hedduu odoo inni fakkeenya rakkoon tun hin dhufin durattis. Aboo inni gartee yaadaa yoo wal dhabdanis walitti gartee hin duulina. Maquma tokkichaa gartee Oromoo kanaan amma sabni gartee gizee nuti lakkana wal nyaannu kana wal nyaatiinsa nuti wal nyaannu kanarraa sabni biraalleen rakkoo nurra geessa. Rakkoo nurra geessa. Maal kana nu wal nyaatu kana arga. Nu sooshaal miidiyaa irra wal nyaatu arga. Nu sooshaal miidiyaa irra wal arrabsu arga. Nu sooshaal miidiyaa irra wal duulu arga. Sigalu jira. Akkasi. Idan namni yeroo silaa tokko tahee wajji deemuu qabu yoo kan walirra duulu ta'e. Hay, numa achirratti bee naan rabse, achirratti bee kanaan jee waan kanan tumaan fufaa'u niin godhaa'u mee uuma fidan sanii ilaala. Ja'a jechuu kaanis. Akkasi. Idan nama kanaatti gartee saayikoloojikaalii qabattee if jala qabdee dandeessu amansiiftee yoo inni gartee akka malee ta'es aboo rabbi haa yookaan nama isaatti ergee silaa godhuu dandeessu. Nagaya olola itti oofuun olola walirra banuun ololli kun gartee faayidaa nuuf qaba jee yaadu. Gam tokko yeroo takka takka gartee nama garii sirreessuun mala. Immoo nama garra gartee irra guddaa irratti oofuun tun rakkoo fiddi. Hawaasa irratti rakkoo fiddi. Akkasi. Jibbiinsa uumti. Akkasi. Hawaasni kan wal jibbu gooti. Akkasi. Kanaafuu yeroon tun yeroo sila namni tokko tahee wal jala deemu gamaa gamanaan gartee uummata ifiifuu gartee dhiqima malee warri irra guddaan namuu adda hiramee jira. Akkasi dhugaa. Namuu fiisha gartee qofa qofatti fiisha keessaa qaban namuu afaan haa jiru malee. Ni beeyna sheekh ni beeyna tana ni beeyna. Namuu ni beeyna. Namuu gartee adda hiratee jira namuu fiishatti gartee adda hiratee jira. Kanaafuu yaa uummata keenya mee dura gartee olola walirratti banuu dura nama kana gartee nama sa'aatiin itti dhaqaa. Yoo isa dadhabdan nama sa'aatiin itti dhaqaa. Nurraa gattaa nurraa gurbaa kan nurraa qabaa faajaa. Dadhabdan itti as baha. Malee odoo gartee nasiyaallee walii yaan osoo wal dura gartee aboo nurraa dhaabbadhu osoo hin jenneen. Akkasi. Feesbuukummaan kun yuutuubummaan kun fitinaa guddaa wanni nuuf fide amma feesbuukarra yuutuubii fitinaa guddoo fidu jira. Gana fitinaan inni fidu taa'u waan ajaa'ibaati. Dubbii ajaa'ibaati. Waan addaati jechuudha. Kanaaf yeroo hedduu nuti gartee uummanni keenya gartee warri afaan keenya beeku hedduu jira. Inni afaan keenya beeku hedduu jira. Kanuu ajaa'ibuu jechuudha. Kanaafuu gartee hawaasni keenya waan kana gartee sirriitti gaxxiinxileetti yaaduu qaba. Warra afaan keenya beeku mee gartee uummata biraa ilaalte afaan adda addaa warra beeku ilaalte akkamma nuti waliin bobba'anu kanatti uummata waliin bobba'ellee ani hedduun agarree. Allahu alam rabbi gartee furmaata rabbi Rabbi nu haa tolchu inshallah Rabbi nu haa tolchu Rabbi walii galtee nu haa kennu inshallah. Bareeda inshallah telefoonilleen seenee ture laakiin obboleettii teenya deebisi takka obboleessa keenya bilbilii deebisi. Bareedaadha sheekha gartee wanni imma gartee ololaa tun nama gartee aadii kaan kanuma nagayaa kana bira kutteetiiti warreen gartee islaamummaa keessatti wareegama guddaa kafale sheekha warreen gartee mana hidhaa keessa ture warreen achi keessatti gartee waan ilmi namaa gartee sammuun namaa yaaduu hin dandeenyee fi waan gartee duutii namaa ba'achuu hin dandeenye irra dalagame warreen gartee warra akkanaa kana hundaa'u namni gartee gara duniyaan ta'uu gara gartee barnoota diiniin ta'uu duniyaan ta'uu kaachin geenyeetutu nama gurguddaa kana gartee warreen seenaa barreesse seenaa biyya teenyaa barreesse seenaa muslimtootaa barreesse gurguddaa kana. Namni waan beeyne taa'ee gartee barruun ta'uu haasawaan ta'uu akka maleetti komachaa jira. Silaa namni gartee namni islaamaa waan kanarraa qacoolatti if qorate baariidha inshaallah. Gaafiin nu deebitee jirti sheekha gaafii teenya fuunaa dhiyeeffadha inshaallah gaafii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دي إن شاء الله قرأتي بإسلام قافي تري فدو. أستاذ قافي قوا قافين كيا واي سومن باتي محرمي كان را باتي محرمي كان كيسا سوم نسونا راني درجة راني أكادنا هستمر بعدين. ما يردي بي سومنا؟ أيوة باتي محرمي كان كيسا سومنا سنة سوموني هكا دندامي سوموني دنداما خجرن أجي. هيا بريد إن شاء الله قافي بريد وقافته كلتوا إنه هرده في بلدي تانية كلتوا إنه هرده في. قافي لما فا. هيا. قافي لما فا كيستي أستاذة إسلام نم إسلام ما كيستي نم فارسا أولوني أكمي فكنا في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم كزافيت دوكو فارسو إرجام ربي فقط رجل جراني. أما ور السوشيال ميديا كوني نما فارسا ولا إسلام وقت وتكنا كل كم جت برباري. أيه بريد إن شاء الله قافي بريد وقافت بليتين كلت ما نور تفيه. طيب إن شاء الله. هي بريد إن شاء الله شيخة كسكنتان تاني لقى تمرة دي ما جرتي قافي ما هفتة تنا قفون إن شاء الله شيخة تانو بليتين بليسخين قافته قافين تونغا معروفة شيخة قافي بكم تو فوتو جي قافته بليسخين يقول فوتون تون أكمي شيخة قرتي فوتو تنا قايو قرتي فوتون تون خرا شريان خرا gootee jirte moo karaan goone yoo shari'aan karaan goone immoo maaliif gartee ustaazonni keenya kun gartee guyyaa jummataa hunda footoo ka'ee gartee jummaa mubaarak jee gadhiisaa jee gaafate inshaallah mee sheekha maal jettaniin. Amrii footoo tun amrii gartee duratti ulamaa'ii wal kilaaftee ammoo warri gartee المصورون جي رسولي صلوات ربي السلام عليه وقرتي فوتو خاصو عذاب نشاني عذاب نساني أشد كجوتي جباته إرادو بتي رسولي صلوات ربي السلام عليه أما ورني رول دبن فوتون تون تميل فوتون تون وري غرين فوتون تون غرتي سيدا دا سيدا ما غرتي غورن تنا بانتي شريعة ورجي جرا تاك ورين ما غرا خنا غرتي سيدا جو ومنهم غرتي شيخ سيمين سيدا دا wanni kuni footoo namni ka'u gartee takkana namni ka'u tanaa miti warra jee jira ulamaa irraa tole walaakin immoo aksarri ulamaa ni didan didanii maal jaan siidaa miti footoon tun footuma adii kaantan warri waan karaa kana deeme Sheekh Muhammad Nasiruddin Albaanii irraa tokko Sheekh Muhammad Walloon hadiisa fidee abadan footoon tun kana malee je'ee guutumatti haraami jee dide. أكثر علماء كان جدا ورم قرتي أستاذوني فوتو خئ أول دربو نعم خرو سيمي فاقا بچوم ملا بيو سيمي رحمه الله سيمي رحمه الله ورم قرتي ديدس خرا قرتي علماء حديث زائرة قبتني ديدن أما دبي قرتي فوتو يو قرتي فايدة فنتين yoo garte mataawoqaa paaspoora waan gartee ati biyya takka irraa biyya takka deemuuf haajaa alatti footoo usanii haa oolu dhorkaadha. Haajaa footoo dhaguurdii jechuudha. Kana alatti hin dandeeyamu jaanii lafa kaayan ulamaa irra guddaan. Amma ulamaa irraa warra gartee hatta gartee viidiyummaan kunuu jala seena jee warra didee jira. Akkasi. Warra didee jira. Viidiyuma kanaa jechuudha. فيديو kana duuba gartee ulamaa'in gariin waan ja'an aksarri kun wasaa'ila gartee ummata waa barsiisuudha umaatii miti jedhanii wasaa'ilul khayriidha jedhanii warra gartee akkasitti fatwaa godhee jira. Amriin footoo tun gartee hedduu kanatti ittiif gallakkisuun tun khasaaraadha. Rabbi irraa nu haa tiisu mataa keenya irraa kaasi rabbi gartee furmaata rabbi haa fidu footoon amriin isii إنه وني شريان إسلامات فوتو تن حرام قوتف أمتا قرتي نبي الله نوح قومي نبي الله نوح شركي دورا قرتي فوتو رد سيدا قرتي أمتا قاري ودن ولا سواء ويغوس ويؤوك ونسرا ورشنان كنا رجال قرتي ساليهوتا سيدا أمتا سني قراني أمتا سنقبرا سبا سيرتي قرتي سيدا. Footoos maalis shari'aan islaamaa gartee dhoorgitee akkasi. Bareedaadha inshaallah sheekha warri gartee ashaabu footoonis kun deebii harkatanii inshaallah warri gartee hojiirra oolchu nu hundaa rabbi nu haa godhu. Bareedaadha gaafii obboleessi keenya bilbilee gaafate sheekha yooniin agartee namaa wajji waliigaltee godhe. Waliigaltee sanii waan akkanaatiin siin dalagaa hangana naa kafalta. Kaniin inni da'ane kaniin hin irrifne. Yooni waliigaltee akkanaa isaanii wajji godhe waan feete haa taatu waraqaa guutuu haa taatu ba'aa takka asii fuudhee achi geessuu haa taatu ergaa takka geessuu haa taatu waan kana godhuuf waliigaltee waliin goone yoon inni irraan irrifne yoon irraan idaane akkamii jee gaafate shari'aan teenya akkam ilaaltee jee waan kana. Waliigalteen isaarra waliigalan waan gartee shari'aan hayyamtu yoo taate namni tokko gartee waan akkanaa godhuuf baatii hanganaaf akkana dalagaa waan akkanaa godhaa sitti ni da'u sitti ni sirraan hir'isu yaani yoo waliigalan akkuma san baallama guutu. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi kaafira gartee amata 10 waliin tuuyinu je'ee wal mallatteessan akkana deemtu rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi yoo isaan baallama diigan malee kuni lola kaafiraa fi muslima jechuudha lola irratti. Waliin tuuyinu jedhanii ama 10 yoo walii mallatteessan waliin tuqan karaas nam tokko wal tuquun hin jiru. Kunuu erkas taatee dalagaa irratti gartee waliin dalagannaa waan arganne walii wanni goonaa sitti irratti ni da'uu sirraa'is hin hir'isuu gatuma tanarra deemnaa hanganumarra yaanaa ameeqaaf ama tokkoof hangamiif baatii 6 hangamiif baatiif yaanii gartee kan waliin miine yoo dalagan Allahu alami waan gaariidha wal miidhuu dhabu. Bareeda inshallah waan shari'aan faalisin irratti gartee waliigaltee godhuu ni dandeenya jechuudha bareedaadha. Gaafii lama gaafate obboleessi keenyuun gaafii lammadaa gartee haadha manaarraa gaafate haati manaa tun gartee salaata siin to'attu guyyaa tokko ni salaattu guyyaa tokko salaattu isii wajji jiraachuun akkamii jee gaafate dubbii gaafii jabduudha sheekha tun. Duraan dursee amriin gartee taariku salaat. Amrii taariku salaat khilaaf bayna ulamaa hedduurra wal khilaafte. Warri gartee taariku salaat kaafira jee. يخرج من الملة ورجع جرا تارك الصلاة إسلام ما خيس باس. إسان الرا علماء غرغدو علماء الإجاز عثيمين رحمه الله ابن باز آل الشيخ ورغم غرته تارك الصلاة يخرج من الملة دليل في الدنيا. تناف jidduu teenyaa fi jidduu garaagarummaa jidduu teenyaa fi jidduu kaafira mushrikaa salaataa jedhe rasuulli islaamii faman taraka salaata faqad kafar hadiisa jedhu qabate. Jidduu teenyaa fi kaafira jidduu teenyaa fi mushrika gartee jidduu yahudaa jidduu nasaaraa jidduu maal jidduu salaata faman taraka salaata faqad kafar hadiisa kana qabatanii namni salaata kana dhiise kafre. Sahabaan ergamaa rabbii dalagaa gartee yoo dhiisan nama kafarsiiftu salaatatti beekan. Warri gartee taariku salaati yakhruju min almillaa jee millaa islaamummaa keessaa bahaa fatwaa isaaniirra yoo yaane jaartii taariku salaat hojii jiraachuun hin ta'u jechuudha. Torbaan tokko salaattee torbaan tokko dhiibte. Fatwaa isaaniirra yoo yaane jechuudha. Taariku salaat lakki torbaan tokko salaatee torbaan tokko yoo dhiise. Ni kafra. Taariku salaat kana bika sadii adda baafte ulamaa'in. Tokko ka gartee salaanni boodee waan irraa khuraafaadhaan jiru yoo jee guutumattuu salaanni jiru yoo jee san kaafira achi lafa kaa'e. Kalamadaa salaanni immoo ni jira. Shari'aan jettee jirtii jee maqaan Mahammadii fi Aadamii fi Yuusuf feetu maqaan isii Faaxee fi Aishaa fi Maarree salaanni ni jira salaanni salaatuun ni jira kaayee shari'aa miti. Immoo umrii isii takka adda lafan keenya tunillee kaafira. Kasadaffaadhaa torbaan tokko salaatee torbaan tokko dhiisu. Torbaan tokko ni salaata. Torbaan kaanis udu'annee salaanna torbaan dhufuun eegala jee udu'atee qaama isaa dhiqatee salaata isaa eegala. Kunoo hal yakfuru haadaa kanarra wal dhabde ulamaan irra guddaa. Hanga gartee taariku salaat irra salaatuun hin ta'u jee gartee ulamaan gartee. Nama taariku salaat irratti hin salaannu jee warra dide jira jechuudha. Walaakin warri gartee taariku salaat irra salaatuu ni danda'ama jee fatwaa godhe ومنهم شيخ الإسلام تيمية الباني شيخ محمد ولو اسمه قرتي سلف الرئيس نجرا تارك الصلاة قربان تكو صلاة قربان تكو يوديس تارك الصلاة كن ربين تكو نيامن الإسلام ما كيساني با وانجو خروج للملة إسلام ما كيساني با إمبوجا مالين إمبافني أكيد إمباني إسلام ما كيسا دليلك أمناجا دليل كيسا مالي رواية مسلمي جان دليل كي دليل كي رواية مسلمي جان رواية مسلم مال جت قافك يا ربي سبحانه وتعالى أنبيانس شهيدوتانس مؤمنتوتانس ملكانس باسا نما قرتي مسكال ذران إيمان تكوتك كيسا جرت سيقولي مسكال ذران إيمان تكان كيسا جرت إبدا كيسا باسا جان رسولان صلوات ربي السلام عليه باس شهيدوتان اللي باسا مؤمنتوتان باسا ملائكان باسا جان باسا دي كيسان فتنة يا ربي جان فتنة إنفنة ربي سيني هماري warra gartee kunoo kacilee gurraachome kana gartee maa'ul hayaa keessa naqee bareechee jannata naqa rabbi subhaanahu wa ta'ala miskaala darraa xiqqoo takka duuba gaa miskaala darraan imaanni keessa jiraachuu jechuun taariku salaan kun rabbiin tokko ni amana moo ni amana ni amana warri taariku salaati hin kafru jee immoo qarree ibiddaarra jira immoo taariku salaat ta'uu isaatiin kabaa'ira dilii gurguddoo dalagu jira alaa shafaa ufratiin qarree ibiddaarra jira jechuudha. تارك الصلاة تنافو قرتي يو جارتين تارك الصلاة تات يو إسين تارك الصلاة ما كانت تفوفت صلاة ديفتي وانك تفوفتو أتي واني والإنجرات الإنجرتو يوم مو إسين قرتي جارتي دندي قرسي نقرسي يوخان تكنا علمو رارلتي مشاكا براتي مات ربي هاتولشو إن شاء الله ربي هاتولشو بر شيخ دبين بكجرتو بك dura gartee namni bultii ijaaru sanii yoo namni gartee bifa jala deemuu baate yoo namni ganda jala deemuu baate yoo namni gartee horii jala deemuu baate yoo namni dhugumaan diin muratee ta shari'aa jaalattu ta rabbi jaalatta ta rasuula keenya alayhi salaatu wasalaam jaalattu filate amriin tun illee san insha Allah dhumatte chittii fi akkasii obboleen keenya obboleettii teenya obboleessa keenya habultiin jaarre gartee intala diin jaalattu filadhu inshaallah bareedaadha. Duuba suuraan dhaabbatte fakkaatti. Bareeda sheekha inshaallah gaafii haftee tana finneetitti irraa baana. Namni gartee baatii maharamtana keessa soomanuun akkamii? Wanni firiis ta'eense inshaallah sagaleen ni jirti moo akkamii? أنا سين دقيقة. لا دقيقة سامي إن شاء الله. فريز تاني ملا. سي دي بي إن شاء الله إلياس. إكسي كوليتي دي بي سي بريد إن شاء الله شيخك سقلين سوران تيجي أبتجرت لكن سقلين رجيسة اتفقنا إن شاء الله لتشور خاي. ونجرو شيخا. ونجرو باتي محرم تنا سومنا باتي محرم. إيه قسمة ديسي إن شاء الله قسمة ديسي. لا دقيقة سامي شيخ. ياسين دقيقة كجارة. بريد إن شاء الله قسمة ديسي إلياس. باتي محرم تنا خيس صلاة قرتي سومنا سومنون أكم يتجا في تبلتين تاني. باتي محرم ويا خدانيتي عاشوراء جانيني ويا كن أمتا أمة مسلمة لقوفسا أمتا أريخ أمة مسلماتي محرم تن عاشوراء قرتي ويا خدانيتي. عاشوران گویا خورانی خون گویا ربی سبحانه و تعالی نبی الله موسی فرعون مجرم گرته اس جلا باس ربین نرگه اسلامی فرعون مجرم جلا ربی سبحانه و تعالی باس نبی الله موسی گویا ربی فرعون هلاخه ربی سبحانه و تعالی نبی الله موسی والربين فرعون الراب ليس بني إسرائيل بلسومسه بلسما خنف مالين. Laa ilaaha illallah gartee daawaa ummatatti godhee islaamummatti ummata yaamee nabiyyi rabbiiti. Ummata banii Israa'elillee gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabrummaa Firoonaa jalaa bilisoomse. Firoona gartee rabbiin bishaanitti irraa alaafe. Ni soomana jedhee Nabiyyullaa Muusaan soomane. Shukrii rabbiif galata galchuuf. Nabiyyullaa Muusaan soomane. Soomanee jira Yahudaallee ni soomante. Maaliif jennaan guyyaan kun guyyaa rabbiin gartee mujrima gartee zaalima kana rabbi gartee nurraa bishaanitti alaakee jedhanii Masri jechuudha. Soomanan. Rasuulli salawaatu rabbi islaama alee gaafa kaan Makka irraa dhufee Madiinaa gizee dhufoo Yahudaan soomana qabdi. Maali soomanni isin soomantanii jeen gaafate. Bar jaanii nuti soomana qabnaa Ashuuraa guyyaa 10 guyyaa rabbiin gartee Nabiyullaa Muusaa Firoona zaalima jalaa rabbiin nagaya godhe. Sani Nabiyullaa Muusaa illee soomane nuti illee ni soomannaa ilaa amma san soomanu jirraa jaaniin. A jee. Laal nahnu ahaqqu bi Muusaa jee. Nabiyullaa Muusaa nuutu haqatti qabaa soomanaa jee sahabaa isaatiin. Warri ganama kana fatartanis achuma fatara dhaabaa itti fufaa jeen soomana. Soomana itti fufaa jeen. Insha Allah waan kana yoo rabbi yoo dandeenye bal'ifnee irraa dubbachuuf teenya bi'idhnillah akkasitti gartee soomanaa jeeni rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi soomanatti ajajee guyyaan gartee ashuuraa guyyaa 10 guyyaa jabaadha ummanni muslimaa soomanuu qaba. Soomni isaa hoo dilii amata gartee tokkoo rabbi subhaanahu wa ta'ala siif dhiisaa akkasii. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan jazaa. Barakallahu fiik sheekh keenya. Rabbi sirraa jaalatu inshallah daawwattoota keenya xiqqoo gartee sagantaaleen akka malee taate sagantaa teenya gaatan arraa sheekha asumarra raawwanna. Hanga gaa sagantaa biraa walitti deemnutti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh sheekha. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dinne ganda wallala dinne ganda wallala dawoo isaan dhaabbannu nuti warra hayyooti wallaalaan gannaan qabnu hayyoo gurguddaa qabna nu yoom ilmi rakkanne dinne ganda wallala dinne ganda wallala dawoo isaan dhaabbannu nuti warra hayyooti wallaalaan gannaan qabnu dinne ganda wallala.